Nagaa Waaqayyoo isiniif yaa baay'atu hordoftoota koo akkam jirtu nagaa keessa nagaa kun jira galata Waaqayyoo haa ta'u baga nagaa taatanii baga nagaatti eeggamtanii isiniin jedha. Warroonni maatii naa hin taane yoo jiraattanii sabiskiraayib gochuun gara maatii kootti dabalama. Warroonni maatii naa taatanii jirtan immoo guddaa galatoomaa naaf jiraadhaa isiniin jedha. Asitti aansee maal qabattee dhuftee naan jettan akkuma beekamu waa'ee saba keenya waa'ee lammii keenya rakkina garaagaraatiin dararamaa jiru akkasuma dhukkubaatiin akkasuma bifa waraanaatiin warroota miidhama keessa jiranii fi sagalee haa taanu isiniin jechuun dhufe jechuudha. Maaliif iyyuu bar tokko yoo har'a sagalee saba kanaaf hin taane bara dukkanni kun darbee guyyaa tokko hin beekamu guyyaa ifni tokko ife nu qaaneffachiisa jechuudha. Har'a lammii keenyaaf dhiiga keenyaaf lafee keenya foon keenya jechuudha. Sabni miidhama keessa jiran kuni yoo har'a isaaniif sagalee hin taane yoo har'a isaanii bira hin dhaabbanne boru seenaan nu gaafata jechuudha. Boru waan jennee deebisnu dhabna jechuudha. Gaaffii namni nu gaafatu osoo hin taane gaaffii sammuun keenya nu gaafatu gaafa sabni kun ifa tokko arge gaafa dukkanni kun darbe waan jennee deebisnu dhabnaa jechuudha. Saniif iyyuu miidiyaa kanarra namoota baay'ee ilaalaan oola jechuudha. Namoonni lammii isaaniif kanaaf sagalee ta'an namoota muraasa warri quuqama lammummaa isaanii qaban warri keessi isaanii isaan dhukku warri dhiigni oromummaa fi dhiigni namummaa isaaniitti dhaga'amu dhugaa dubbachuuf miidiyaa kanarra nama muraasa jechuudha. Persentii 100 keessaa persentii 5 yoo hin taane jechuudha. Isuma dhugaa dubbachuuf persentii 5 hin taane jechuudha. Warri kaan ani hin beeku Oromoo miti haa ta'u sabni Wallaggaa saba biraa ta'ee itti fakkaate haa ta'u akkasuma sabni miidhama jala jiran bakka garaagaraa irra ga'aa jira jechuudha. Duraan Wallagga qofa irratti xiyyeeffatamee jira. Amma garuu bakka garaagaraa keessatti deemanii lubbuu dhaloota baay'ee baasaa jiru jechuudha. Akkasuma saniif iyyuuti sagalee haa taanu saba keenyaa fi akkasuma warra Wallaggaa dhibee busaatiin qabamanii akkamitti akka mana yaalaa dhaqan mana yaalaa isaan yaalchisullee dhabanii miidhama gurguddaa keessa jiraniif sagalee haa taanu. Guyyaa tokko gaarummaa gootan kana guyyaa tokko sagalee asirratti taata miidiyaan koo xiqqoo jettaniin tuffatiina kanuma keessa wanti dhagahamu hin beekamu waan ta'eef iyyuu saba keessaniif sagalee ta'a akka booda ofiin ceephaanitti gaaffii sammuun keenya nu gaafatu jalaa ba'uu hin dandeenyu jechuudha. Saba keenya bakka garaagaraatti miidhama jala jiruudhaa fi sagalee haa taanu dhugaa dubbachuuf ani jechuudha. Namoota baay'een taasifame amma gidduu kana jechuudha. Erguma lolli jara warra lamaanii Filisxeemii fi Israa'el gidduutti ka'ee isuma as durayyuu namoota baay'ee ilaalaan ture namoota akkamii akka sagalee saba isaaf ta'u akka immoo namoota ajandaa barbaadu dhugaa dubbachuuf ani nan ilaala jechuudha. Nan taajjaba jechuudha. Yeroo baay'ee jechuun nan ilaala calliseeni yeroo waa'ee saba isaanii ka'u keessuma yeroo waa'een Wallaggaa fi sagalee haa ta'amu jedhamu keessuma maaliif akka isin dhukkubu bichaan hin beeku callistu bakka akka namni sabni Wallaggaatti achitti yeroo miidhaman akka isaanii hatanii akka isaanii yookaanis immoo nama ajjeesanii akka isaan bakka waan garaagaraatiin akka isaan itti miidhamaa jiran ilaaltu ta'u ani naan galu jechuudha. Garuu kan isin beeku qabda jechuudha. Sabni Wallaggaa kan inni dararaan guddaa irra gahaa jiru oromummaa isaa fi sababa mootummaa kanaaf akkasumas immoo namoota dhaaba biraatii fi gadi hin jenneef malee hatanii yookaas immoo sobanii yookaas nama ajjeesanii miti jechuudha kan du'aa jiran sababa oromummaa isaaniif sababa gadi jechuu dadhabaniif ormaaf gugguufu sababii didaniif malee wantiif miti jechuudha.
hatanii nama ajjeesanii maal kanaaf miti jechuudha kan isin beekuu qabdan. Garuu guyyaa tokko seenaan isin gaafata saba keessaniif lammii keessaniif dhiiga keessaniif sagalee ta'a. Booda dhugaa dubbachuuf nama gaabbisiisa jechuudha. Yeroo sabni sun lama wal lolan jechuudha. Kan saba keenya Wallaggaaf sagaleen hin taane miidiyaa kanarratti jechuudha. Warra isin hin beekne saba warra wal lolu lamaan isaaniiyyuu isin hin beekani ana hin beekani. Dhugaa dubbachuuf dhugaa isaa walitti himna jechuudha. Anas hin beekani isinis hin beekani jechuudha. Isin garuu isa afaan keessan dubbatuuf isa isinirraa adda fottoqeef sabni Wallaggaa sabni Shawaa inni akkanatti dirooniin gubaa jiru inni akkanatti boombii gubaa jiru akkanatti inni du'aa jiru kuni inni isin gubuu dideetu jechuudha. Sabni afaan keessan hin beekne sabni isin hin beekne dhalachuu keessaniyyuu sabni hin beeknee fi sagalee taatu. Mitiire isin argaa jira jechuudha. Wanti nama taajjabsiisu inni guddaan iyyuu kana jechuudha. Namni kamiyyuu haaduu hin ji'a miti ani jechuudha. Namni kamiyyuu hin du'i, namni kamiyyuu hin miidhamin garuu isa kamittuu isinii xaana. Qomarra dugdiin dhaamatu moo maal jaa Oromoo mammaaksii tokko jira. Silaa jechuudha. Oromoo isa miidhamaa jiru Wallagga keessatti, Oromoo isa miidhamaa jiru Shawaa keessatti, isa Oromoo miidhamaa jiru Arsii keessatti bakka garaagaraatti achi hin qabu gaama jira jechuudha. Sababiin isaa nutu sagalee walii ta'aa hin jiru, nutu walirratti ilaala waan ta'eef deemaa jiru jarri jechuudha. Isaaf dhiiftaniitu saba isin hin beekne isaaf TikTok irratti maraattu jechuudha. Isaaf YouTube irratti maraattu jechuudha. Isaaf Facebook irra baatanii nama arrabsitu jechuudha. Saniifiyyuu isaaniif osoo ta'uun dursaa isaaniifis ta'a. Isaanis namuma. Garuu isa kamtu akka isinitti aanu maaf wallaaltani? Maaf wallaaltani? Kan isinitti aanu maaf wallaaltani? Saniifiyyuu of ilaaluu qabna. Wal nu taajjabsiisa dhugaa dubbachuuf hojiin keenya amma nu irra jirru kuni hedduu wal nu taajjabsiisa jechuudha. Isaanis waaqayyo isaanii faabirmatu garuu isa kamtu akka dursiitan bicha ananna ajaa'ibdanii hedduun ajaa'ibdanii. Oromoo Wallaggaa moo jara warra sanatu nu taana. Maqaa isaanii dubbachuu hin barbaadu. Maatiin kun jara sana waan ta'aniif jechuudha. Ani manni keenya wal keessa waan ta'eef tarii na agahuu danda'u. Garuu saniifiyyuu jechuudha. Isa kamtu akkasii taanu maaf wallaaltani? Maaf ofin ilaaltan? Isin eenyu? Maaf isin qaalluun kan isheen beektu kan namaa xibaarti jedha Oromoo hoggaa mammaaku jechuudha. Osoo kan ishee danfuu kan namaa marqitii jedha. Osoo kan keessan dhumaa jiru, osoo kan keessan ibiddaan gubataa jiru, osoo kan keessan waraabessi bakkeetti nyaachaa jiru, osoo kan keessan dhiigni isaa dhangala'aa jiru, osoo kan keessan dhibeetiin rakkachaa jiru, isin garuu jechuudha saba afaan keessan hin beekneef iyyitu. Isaaniif iyyitu jechuudha. Baga iyyitaniif hin iyyinaa isiniin jechuu miti. Isa kam dursu akka qabdan adda baafachuu qabdu. Isa kanatu wal nu taajjabsiisa jechuudha. Har'as ta'u borus isa isinitti taanu dursaa malee isa fagoo ofitti taansuudhaaf ofitti hin harkisiina. Itti hirkisaanii kabaa hin ta'uu jedha Oromoo. Itti hirkisaan kabaa hin ta'uu, kabaan immoo dagalee hin ta'uu jedha. Saniifiyyuu isa fagoo fiddanii ofitti hirkisuu yeroo yaaddan kana inni isin jalaa immoo isin jalaa kufeetu
Gaafa sabni keenya asiitii boo'u asii wawwaatu isaan quba isin hin qaban. Isin eessaa dhuftaniitu saba isin hin beekneef sagalee taatu. Isa kan keessantu dursa isiniin jechuuf malee maaliif sagalee taatu isiniin jechuun miti. Isa kana hubadhaa jechuudha. Anaan gara biraatti nan hubatiina. Isa kam akka dursuu qabdan akka isin hubattaniif jechuudha. Kan dubbachuu dhaqe. Dhiiga keessantu dursa. Oromummaatu dursa. Abidda isinirra bu'e osoo ofirraa hin buusin abidda namarraa buusu yoggaa dhaqxani ishintu gubata jechuudha. Dhiifama naa godha dhugaa dubbachuuf baay'ee naare baay'ee nama taajjabe jechuudha. Dhugaa dubbachuuf ani yeroo Wallagga keenya keessa ammas du'aa jiru ammas dhiigni dhangala'aa jira miti jechuudha. Viidiyoo alam eengadda galgala hojjette kaleessa malee eengadda jechuudha. Viidiyoo isheen hojjette ani guyyaa kan keessa kootti gubadhe dhiisa malee boo'een beeku. Dhugaa dubbachuuf jechuudha. Boo'een beeku. Akka kanaatti boo'een beeku jechuudha. Garuu gaafa sana hamma bilbila qabachuu dadhabutti hamma bakka taa'u ol ka'ee akka nama bokkaa keessa deemaa oolee yookaas immoo akka nama busaan qabeetti ol fu'ee na horgufe jechuudha. Dhimmaan qabachuu dadhabe bilbila qabachuu dadhabe jechuudha. Al tokkotti nama 16 warri argitan suura sana argitanii jirtu. Yoon argadhe akka carraa ta'e isinii maxxansuu danda'aniyyuu. Garuu hin beeku yoon argachuu baadhee jechuudha malee suura sana. Garuu akka itti dhugaa dubbachuu akka itti mar'immaan kona urgufame na boosise inni Wallagga keessatti hanga kana lama ta'e kana caala nan boosifne jechuudha. Saba nagaa saba gadi ba'ee jireenya isaa gaggeeffachuuf deemu. Akka kanatti abiddaan gubanii al tokkotti akkanuma Gujii keessattis akkasuma ta'aa jira. Booranaa Gujii keessatti jechuudha. Haadha ijoollee lama guyyaa kaleessaa ajjeesanii barsiistuudha jedhani. Unoo sagalee waliin taanu, unoo waliin hayyaafannu, unoo waliif hin dubbannu, wanti nuyi barbaacha deemnu ajandaadha. Warra wal fuudhe, warra wal arrabsu, warra sirba walii baasu, nu jala deemne guurree asirratti fidaa oolla. Ajandaa tokko yoo argine Feesbuukiin isaa, TikTokiin isaa, YouTubein isaa, Instagramiin isaa baqa of daganneerra. Wal dagachuu duwwaa osoo hin taane, ofuma keenya dagannee jechuudha. Ofuma keenya irraanfanne, saba keenya irraanfanne jechuun ofiyyuu hin beeknu jechuudha. Hiika biraan qabu. Namni tokko gaafa saba isaa wallaalu, namni tokko gaafa saba isaaf hin dubbanne baqa ofumaa deemaa jechuudha. Maraatuun iyyuu al tokko of beekti. Sammuu isheetti deebiti. Nu garuus maraaturra hin jiru. Namaaf nama ofiin jechuuf iyyuu dhugaa rabbii jechuudha. Of nama jibbisiisa jechuudha. Ani maaliif akka akkas taane bichaa hin beeku. Innaa saniif iyyuu jechuudha. Seenaan isin gaafata yoo argitaniiti ta'e argitu jee yaada. Ijoolleen baay'een illee fidaniiru natti fakkaata. Hawwii Tazarraa Moonyuu isheen imimmaa ishee akkana gootee gadi harcaafti jechuudha saba keenyaaf. Isinoo maalidha saba keessan alanne moo isin dinnicha? Dinnichi waan tokkoyyuu wanti hin jedhu miti. Dinnichi waan tokkoyyuu dhugaa jechuun jecha ittiin nama wal ibsinu nama wallaalchisaa jira jechuudha. Saniif iyyuutii saba keessaniif sagalee ta'a yoo dandeessan sagalee ta'a. Dookimentii booda akka sammuun keessan gaaffii isinitti hin kaafnetti. Dukkanni amma dhufe kun, dukkanni amma nurra jiru kun
tarii darbuu danda'a. Tarii immoo ittiin addunyaan kun darbuu dandeessi jechuudha. Yoo akka carraa ta'e dukkanni kun darbe ani maalan hojjedhe yeroo sana? Saba koof maalan hojjedhe? Saba koof maalan dubbadhe jettanii yeroo sana of ceepha'uu keessanirra har'a sagalee saba keessaniif taatanii har'a saba keessaniif dubbattanii akka isin booda of hin ceephaanetti isinitti hima jechuudha. Malee dhugaa dubbachuuf ani isinitti aaree osoo hin taane waan gochuu qabnu anis ofitti dubbataa jira jechuudha. Waan gochuu qabnu nuyi nama akka yaannuuf malee akka tokkoof iyyinee tokkoof caljennuuf miti. Qixatti akka irra caalaatti sabni keenya kun yoo bilisoome yookaan immoo bilisoomuu jechuun namni tokko lubbuu isaatiin jiraachuu fi bilisummaa lubbuun jiraachuu argachuu qaba. Garuu kan keenya bilisummaa lubbuun jiraachuu hin qabu. Kan lafarra jiraachuu, kan maatii isaa keessa jiraachuu dhiisaati, kan lafa isaarra jiraachuu dhiisaati. Bilisummaa lubbuun jiraachuu hin qabu. Namni yoo gadi ba'e amma qalanii gatu waraabessa nyaata. Kun maaf isinitti hin dhaga'amu? Kan fayyadamnu waa'ee fadhaa jechuun namoota hunda yoo ta'u baate namni kamiyyuu namni miidiyaa hin seenne hin jiru. Daataas fayyadamaa, waayifaas fayyadamaa, garuu akkamitti ajandaan biraa fuula keessan dura dhufee waa'ee saba keessanii isin duraa bade? Maaf isin duraatii bade? Maaliif isin dhokate? Dhiifama naa godhaa yoon haasaa koo keessatti isin gaddisiisee waanuma dubbatamu qabudha yoon dubbadhe. Yoo nuyi walitti hin dheekkamne saba keenyaaf sagalee hin taane ormi nutti gammada. Suuraa saba keenyaa, suuraa goota keenyaa, suuraa dhaloota nu jalaa miidhamanii fuudhanii gadi galabbatanii irra dhaabbatu miti. Osoo nuyi walii taane, osoo nuyi walirratti lolle, osoo nuyi walirratti dubbanne kun hin jiru. Ormi maaliif suuraa dhaloota keenya, suuraa goota keenyaa fuutee akka barbaaddee gootee gadhee nurra ejjette dhaabbatti? Hamma keenya ilaaltee waliigaltee dhabuu keenya ilaaltee wal dhagahuu dadhabuu keenya ilaalteetu gadhee fi sareen isheen kaleessa shabaxeetiin biyya keenya keessa galte nurra ejjettee nurratti sirbiti jechuudha. Gabaa tiiktookiitti. Kana hundumaayyuu waliigaltee dhabuu keenyaa fi waliif dubbachuu dhabuu keenya jechuudha. Saniif iyyuu sagalee haa taanu isiniin jedha. Gabaabumatti sagalee ta'a saba keessanii fi hin callisiina. Namoonni sagalee taatan dhugaa hedduu kan na boositan jirtu as keessas isin galatoomaa isiniin jedha. Galanni keessan bilisummaa sabni keessan bilisa ta'ee arguu isiniif haa ta'u. Warroonni immoo saba keessaniif dubbachuu dadhabdanii ajandaa garaagaraa duukaa fiigdan sammuutti deebi'aati saba keessaniif dubbadhaa isiniin jedha. Yoon isin mufachiise, yoon itti gadditan haasaa koo keessatti dhiifama isiniin jedha. Waan hin aareef, waan natti dhaga'ameef, waan ilaalee isinirraa dhabeefan dubbii kana dubbadhe jechuudha. Sababa ani Wallagga ta'e qofaan miti kanan kana dubbadhu. Ani osoo biyya biraa ta'eyyuu nan callisiisu. Dhugaa ani dubbadhuyyuu jechuudha. Hin dubbadhuyyuu garuu narra ba'e jennaanuma nu dubbadha kana waa'ee saba keenyaa kana. Dhiifama naa godhaa yoon isinitti balleesse haasaa koo keessatti jechuudha. Nagaa naaf ta'a, saba keessaniif sagalee ta'a. Yoon itti gadditan komentii jalatti na haqaa yookaan immoo keessaan koottaatiin na ifadha na deebisa. Isinan jaaladha, isinan kabaja. Saba keenyaaf sagalee haa taanu. Dadhabaa keenya bira haa dhaabbannu. Warra dhukkubaan dararamaa jiranii fi karaa dandeenyuun bira haa dhaabbannu isiniin jedha. Yoo waa biraa gochuu dadhabne sagalee taanee fi namoonni nurra caalaa jiran
isaan bira dhaabbachuu danda'u siniin jedha. Isinan jaaladha hunduma keessan immoo isinan kabaja wanatti gadditan immoo dhiifama siniin jedha. Naaf jiraadhaa. Baay baay.